Biraam qo'ee kan hin jedhu yoom dammaxxaa ennaati haalaa dhuftu isaa yeroo akkana godhatanii maal qaba yoo duuba deebite jechuudha yoo sitti hafe isaanii ammayyuu jechuudha lafa yaada isaanii fi lafa galma isaanii hin geenye jechuudha kan hin jedhu immoo meerii jechuudha meerii maali yoo surree wayii jalatti hidhatte yookiin immoo yoo baantii wayillee jalatti uffattee jechuudha. Ilaalaa dhugaa rabbii jechuudha mee iddoo ishiin uffattee jirtu maal akka ishiin uffattee jirtu kuni qamisidha moo maal jedhama mee? Amma ishiin jechuudha sagaagalummaarra jirti jechuudha malee Abiraamidhaan dhiifama gaafachaa miti kan jirtu jaalattanis jabbetanis jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyya qaalii lammiiwwan koo siniin jechaa jechuudha. Egaa har'a himmoo jechuudha Ermeelaadhaanii yeroo darbee dhiifama gaafanneetoo turre har'a immoo Abiraamidhaan dhiifama gaafachuu kan barbaannu isa ta'e hundumaafiyyuu wantoonni yeroo darbee nuti goone wanta gaarii miti wanta bareedaa miti nama baay'ee gaddisiise nama baay'ee dallansiise isallee akkasumallee dallansiiseetoo jira jechaadha kan isaan jiran jechuudha gaa'ee wanta yaadamu mitiidhaan dhugaadhaan namanuudhaan daaniin immoo isaan yeroo darbe akkas taasisaa turerraa har'a obboleessa kiyya jedheedhaan yookiin immoo wandimee jedhee simachuudha kan inni barbaadu kan inni jedheetoo jiru jechuudha. Ammas jechuudha qilinxoo si galchuuf dhugaan siin jedhee jechuudha. Icciitiin tokko immoo jechuudha meerii harkaa baheera suura balleessitee tamiti jettee ruuttaa jechuudha gaafattee waan ta'e gootee ruuttaan irra dabarsite malee jechuudha. Qo'ani kan hin jedhu innati mucaakoo jettu kuni maalidha? Mucaa kee alatti argadhu booda rakkoo keessa wal galchitu zayitii dafiftee sitti naquu dandeessi siin jennee sitti himaatu jirra ammallee isaan keessaa afurri xiiqii danfee jira tan takkeetu jira si'idhaanii simachuun miti jaalalaan miti bishaan dhugisiin jedhu biddeen nyaadhu siin jechaa jiru biddeen sana keessatti jechuudha waa naqanii bishaan sana keessatti waa naqanii qopheessanii si heeganii akka har'a diddee boru hin diddu afura si kutuu danda'u akkuma irra dacannaxxanii na dhiphistan jechaa turte jechuudha Abiraam seeratti galfadhu dhala kee alatti argadhu bakka bakkee tokkotti jechuudha naafidiitii koottu bakkee gaaddisa wayii kaaffee wayii keessatti jechuudha malee mana hin dhaqin mana keessa jechuudha dinoota keetu jira seexanatu jira warra nagaa kee hin barbaanne warra boqonnaa kee hin barbaanne warra sammuu si dhiphisuu barbaadan warra si xiqqeessuu barbaadan warra si ajjeesuu barbaadan kun immoo maaliif yoo jetteetta ta'e isaan caaltee argamtee jirta. Daaniin har'a miti kan yuutiibii jalqabe har'a miti kan onlaayinirra hojjechuu jalqabe garuu lafa Abiraam waggaa 3 keessatti ga'e daaniin ga'uu hin dandeenye. Jireenyi Abiraam daaniidhaan inaaffisiiseera. Akkattiin darbee fi namaaf ta'uun isaan inaaffisiiseera waan ta'eef karaa isaan kuffisee isaan caalee argamu barbaada jechuudha yeroo kamiyyuu. Daaniin arraba isaa keessaa inni baasee nama kana ittiin arrabsu haddadha. Dhugaa dubbachuuf hadda. Wanti kan isaa dhaqee tuqan jiru. Wanti waan kana naa godhi jedheeni maal wedhee daanii kadhate hin jiru. Daaniin garuu jireenyi Abiraam keessa jechuudha dhufee jechuudha akka tisiisaa itittuu keessa buutu keessa bu'ee waliin bukeessa jechuudha. Sinii galeera? Har'a si'een dhiifamni si gaafachuu isaanii dhiifama jecha jettuu fi hidhii gubbaa waan hin geenyedhaanii keessa keenyaayi laphee keenya keessaayi waan baay'ee sirratti taasifne waan baay'ee sirratti gooneen isaan jedhan soba allayyaa si buusu ati kaleessa maal jetteen Ermeelaadhaan har'oo maal ta'aa jirta ishee ati dhiira biti yeroo isaan akkasittiidhaan sirratti akkas taate sitti bareedeera furdatteettaa si balleessiniirra maal jedhanii maal inni fajachee gittirri si godhee si dhaabu har'aan dhugaa dubbachuudhaaf tanaan Abiraamitti muun barbaada jechuudha. Xinqiqa godhanii immoo komiidiyaa namaa hin dhaggeeffatu isa dhugaan sinin jedhe xinqiqa godhanii ankaleessan Abiraam hin arginiin inni miidiyaa namaa kan hin dhaggeeffadha kan akka keenaa arrabsayyuu hin jiru jedhee mucaa sanaan jechuudha. Kanaaf iyyuu
akkatti miti dhirri akkatti miti kan of kabachiisan ofuma meddidichee dhaqa mana eshi maalaa godhan eshi nama osoo na barbaadu na dhabe akkamittiidhaanii akka inni na argatu bira dhaqa irraan fagaachuu qaba malee Abiraam amma ofii isaarra kan dogoggoru caala intala kanaan iyyuu dogoggorsiisaa jira laakiin barbaadu jedhee seeratti godhee hin fedhu gaa'ela kanaa hin barbaadu erge jedhee jechuudha alatti yeroo darbe jedheera miti qoy namittiin ishiin kunoo carqisa kana maal hojjuffattee fuuldura kaatti jaalattee jirtee jechuudha mikkoo ishiin Abiraamidhaan hin galle malee kan akkattiidhaan iyyuu irratti iyyuu atin taate jettee quba ishiitti mirmirsitu itti seerattu akka barbaadde morma qabachuu barbaaddu jechuudha isheen iyyuu hin barbaadde jechuudha mee jechuudha ishee haadha manaa ishiin jedhamu carqisa fuu qabuu fi aadaa qabu uffattee ajennu ishiin kun maal jedhame ilaalaa mee dhugaan siniin jedhe isayyuu irratti gadi jettee safuu gooftaa koo mee amma dhuguma amma kana daaniin akkanumatti argee akkanumattiidhaan ishee faana sifachi deemaa Arawaan jireenya namaan balleessin jireenya kee balleessite ati jireenya dhaloota kanaas balleesseerta kaleessa jalqaba haa jedheeyyuu kanii mana Abiraamii fi mana Ruutaa jalqaba isaa jechuudha kan sochoose eenyu jetteetu ta'e Meerii fi Daaniidha Meerii fi Daanii isa dhugaan siniin jedhe achi booddee kawaqqaa kaan dhufan itti shibirrirriqeedhanii wanta jedhaniin ifama namnedhanii dhufeedhanii guddibaleetti ishiin kuni ifama Abiraam jettiin inni kun immoo naammata ifama jedheeni sana booddee maaltu ta'uuf jira jedhe omtuu ta'ee miti ifama si gaafachuu hin barbaanne maleedhaniini ani ifama keessan fudhadheera akkasumas immoo sana hundumayyuu gochaa baatanii har'a maaltu gallaanii jedhe bakka gaarii akka hin taane nuu galeedhanii haala sanadhaanii sanaa booda baqqaanii wanta biraa dhiisiruutaa mucaanaa fidedheeni bishaan dhuguu qaba bishaan fidedhaniini bishaan gaba hedduu galatoomaa hin barbaachisuun dheebonneedhee nyaata nyaachuu qabdaa jedhaniini nyaadhu nyaadheen dhufeemaa tokko juun fedhu yennaanii roottaan immoo harka koo kaleessaa sanaa isa baay'ee mi'aawu sana sii qopheesseeni jiraan nyaachuu qabdadhaniini sana booda mucaa fiddee gafa mucaa fiddee tuttee nyaata qabnadhanii gafa ta'anii egaa haasawaanii nuti seegaa turreeyyuu nyaata nyaachuu qabdadhaniin jechuudha hindidee maal seegaa turre meeyyi nu namantu minaamneet nama namte dhugaan sin jedhe nama namtu haa tokko aaloon ba'aa jetteetu abbaa manaa kee jechuudha qoricha baastee dubartii jechuudha dhugaa nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha na qullaa waraabdee bineensatti kennite dabarsite akkamittiin si amana sin amanu dhugaan sin jedha waan barbaadde yoo ta'u gooteetta ta'e yoo baqa jechuun ani hin beekan Abiraam si amanee si jala ciisaanii hin beekan akka kiyyatti iyaadu dhugaa yaadamu kaa dubartiin kam haadha manaa isaarratti waan hin goone yeroo tokkoffaaf sirratti dhageenya wanta ta'eef jechuudha na haa ta'u malee bakka na cannaxxanna dhibbista ta'anii maskootiin si banamuu qabaa maal ta'uu qabaa osuma jedhanuu fuudhee ba'uunnaaf heeyyamamaa jedhee isaan isaaniin gaafate gaafa isaaniin gaafatu nu innuun gaafateen ishiin gaafachuu qabda fuutes deemuu dandeessa minaamin jechaanii mucaas taphachiisadha jechuudha kan ishiin turte ka sana booda otuma akkasitti cannaqamu sa'aatii tokko minaamin jedhanii fuudhe achi booda baqqaa fuudheetu baheetu jira jechuudha yoon ture aanna fidee dhuftaadhanii jechuudha mucaan cannaqamee fuudheetu bahee sinin jechuun jaaladha kaan mallee jarittiin kiyyoo irratti kiyyeessuudhaaf fi rakkoorra buusuudhaaf dhugaa anatoon bilbila isaa qabaadhe jechuudha ragaxxi godhan itti hima dhugaa rabbi ragaxxi godhe kiyyoo keessa galchanii jechuudha akka inni maraatee hoof dhabuudha hawwiin isaanii akka ermeella nama jedhamtu bukkeen hin geenye bakka midira badaa irratti qophaa akka inni hafu malee amma yeroo tan Abiraamin hin barbaadu sanittan hima bakka hin feetu salphistee qaanessitee kuffistee biraa deemuudhaaf kiinoo ani jabduudha jechuuf akkana baate dhugaan siniin jedhe injii kana ejjitoota jechuudha dubartoota utayyaa ishee fakkaate ilaalamee soqolattee
dubartii hoteela maal jettu mee kaname tiishartii akka nuti jiinsi irratti uffannu uffattee taayitii irratti kan uffatamu jiinsi irratti iyyuu kun hin uffatamu taayitii irratti kan uffatamu uffatteetu akkatti kinu soqalattee jechuudha. Isgoo namni tokko itti na jala deemtee jechuudha. Ruutii qabetti siyyee akkas jeematti shenaan hin jedhine ilaali. Keeritti sin dabalu amma xurii qeensa kootitti sin dabalanii warra koomentiin taaneen naa barreessa. Hanga xurii qeensa kootii kana baruu qabu. Qaaliiwwan kun jajjaboonni koomoo jabaadhu warri naan jettani. Qaaliyyee qimamiyyee warri naan jechaa jirtan ayammeesu sinan jaaladha baay'ee.